Akka bira fudhuu dandeessa. Yoo na dura mana kan keessa jiraattee na dhagaye. Bar anaafis anaafeti bar erga isiidhaan wal jideemu jirtan bar san booda wal hin barre bar anaafeti Isaan dura akka wal beeknu ishiin hin beektu. Isiin hin beeytumi. Amma laa wanti jechuu barbaadu amma amaluma kan kana bakka agartee nama bakka dirqamee buna jaalan taanaan jarjaruu dhiisi. Amala kan kana dhiisi. Laa waan hunda Waa hundaa argitee. Anis hubadheetiin jira duraan hin hubatini akka san dura naaf hin galle hin hubanne. Tarii waan akkasii anis maqaa san waan argitee sirna laalee akkasii maqaa namaa jedhamu. Maqaa saniifuu amma beektii miti. Waan biraa qabdu duuba. Akka shaayii waan hundaafi. Kalaas shaayii nu dhaabaa. Taa'e shaayii shaayii. Xiqqoo dhiiseetiin hanga hundatu deemu miti. Silaa bar gartee silaa naaf hin ta'e kana nama bira dhaqeetii dhufutti jira naan na teetti ani qalbiin isee kun jira bira shaayiin dhaabu jeewu shaayii sanuu akka itti dhaabuun beeku. Yaa hojii biyya keessa jirta dhaqee beeka. Ala gasi haali jira saan atis nyaachisuun qabdu. Akkan dhufu silaa agartee mee dhufaa iyyeetuman deemee akkan kararraa godhu osoo dangaruu sana kararraa godhe. Silaa si dawwaleen siima. Anumaa baqa as deemu jiru karuma wal dhufnee ajaa kanaa qabannaa anumaan karaa si hojii godhee bilbiluu Kanas amma kan taa'e osoo hagam shaayii si dhaabee dhufu. Kalaas dhaabti xiqqoo dhiyeessin achi dabalee xiqqoo teenyeeti. Wanta jennaan itti Yana biyya isaa qaba. Kuiti. Awwan dadhabee xiqqoo. Fuudhan hojii. Kottaa baqa dhiisi. Laa taa'e miti obsa. Koo kottaa. Amma Hojjiyyee hojjiyyee gisee walii galletti gisee inni dalagaa deeme boru wal gaafa nu naaf hojii dhalaadha. Walii galtee qabu. Boru wal Namaan walii galee. gaafa. Maal attanii dubbatan? Akka itti walii galle ishiin ni beekti. Maal jennee walii Akkasuma wal gaafa. Maal jennee walii galle? Isaan Maal jennee walii galle? Maal jennee? Akkuma itti walii galle. Laa atis intal kana walii galte qabdan isla jiru. Walii galte qabdan. Isla waan walii galte qaban. Naaf walii galte hin qabnu wal dhabaa yoo walii galu sa'aatii mana kan keessee jiru. Sa'aatii seente si beekan sa'aatii seente si beekan maali mana akkuma seente kasaara dhufe sun irraa sa'aatii. Sa'aa akkam seente isin kun telefoona keessaa akka fuute. Naannoo diiwaanii wal mareetaa wallee guyyaa walii gallee bartee. Anaaf itti moo. Sa'aa anaaf yaati waraqaa nu haaf hin tattu. Kabajaaf waan akka jenni telefoona himaa dhuftu. Saba tokko irratti yoo naaf walii galte waan jiru sababni itti qabu Anaan isin namaaf hin gaafatu telefoona maaf fi Dansaa gadi dadhabee nan galchu. Dadhabee deemi. Kalaas maal jirti telefoona kee? Telefoona kiyya gartee Cabsee bara. Cabsee ni qabata. Amma ni qabata kana dadhabee baati. Ni qabata ni qabata telefoona jaartee qabatu telefoona jaartee qabatu. Eebar telefoonii cabsee bara. Ni Maal qaba. maal jirti? Boru na gaafatta ammas. Maal gorsi gaafa? Akka walii galee kan gaafatu hin dandeessu. Telefoona moo? Si galtee ati bakka dalagaa jirtu obboleessa kee siif hin himaa jibbitu jaalachuuf galteemi naaf ati ammas wanni takka wanni nu jidduu jirtu hin jirtu wanni nu jidduu jirtus arraan tana daddaan fixanne. Saniifittuu arraan tana naaf ishii wajjin haasofne naaf ishii malee namni takka mana kana haasofne. Maal hojjaa si? Mee maal hojjaa si? Maal wajjin haasofne gartee osoo aarri tokko hin jirin wanni ishii lolchiisne. Ashee barbaadamu bara amma adummaan nu banna shakkisiiste gartee yaadni waan isa naan galleeni. Yaada kiyyaatti ni beeku. Narraa isaa si nagus jiru intal jaala. Intal jaala si nagus jiru. Wanni shakkisiisu jiru akkamitti as dhuftee idilee keessa taa'u jirtu kana quban qabdu. Hin garreen gurguraatu mana jirti. Sa'a kana seentee mana kana hin garreen. Isii kalas telefoona kiyya barbaadu jira. Telefoona sun dawwala jee maaltu maal ta'e maal ta'e irraa sana Jaalatti duraanuu sin jaaladheettee takkaa isaa gajjattee hin beektu. Ammoo ni jaarsa lafa saana saana ni jaarsa ni jaarsa saana maal guddaa kalas sa'a jaarsa kiyya maal rafeeta sarra maal rafeeta telefoona sa'a fedhu maal hin qabdee akka ta'u fi fiidati. Murtii xiqqoo himaa taate. Naa dubbatu jiraami naa ishii gaafatu jiraami. Gaafa dhagyaa gaafa dhaa waan mana kan isii dhaqafi telefoona kiyya sababa mutee na ilaa waate telefoona kiyya darbitee cabsite naa gaafa dhaa naa gaafa dhaa naa gaafa naa gaafa dhaa deemu deemu coosa naa miti coori deemu. Dantaa kan sukkar si keessa oguddaa oguddaa si qabu sukkara. Keessuma isaa gartee kan godhatti micoon. Faafaa wajjin waan danda'u. Ishiin tanaa.